Risaalaa qeebaltee jirti. Wa idh sarafnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'uuna al-Qur'aan. Falammaa hadaruuhu qaaluu ansituu falammaa qudiya wallow ilaa qawmihim munziriin. Tuuta takkaatu Qur'aana dhaggeeffate. Tuutti jinnii. Nabii Qur'aana qara'u tuutti jinnii takka irra wal geessee dhaggeeffate. Tuutti tun hoggaa Qur'aana dhaggeeffate xumurame sanuma booda Rabbiin Qur'aana godhee Nabi Muhammad irra buuse malee sallallahu alaihi wasallam yeroo san isaan na dhaggeeffataa jiranii san Nabiin quban qabu. Yeroo san namaatu na dhaggeeffata ummatuma isaa sahaabotuma isa wajji jiru kana malee tuutti biroo takka ta jinnii ja'amtu na dhaggeeffataa jiru tanaa jiraa tana hin laalle isaan. Sanuma booda Qur'aanni qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Jarri immoo jara ajaa'ibaati. Faqaaluu innaa sami'inaa qur'aanan ajabaa jedhan. Akka keenyatti dhuganii hin usne. Nuti bar dhuynee guyyaa kam ol deebi'aa hin beekne bar keenya kana. Guyyaa kam wanni kun si keessaa deebi'aa nama dhibaa beeka gizee garii liqimsuma qofa waan as deebi'u nagar. Nama hedduu liqimsee usee beeka. Miskiina wallahi amma sii galaa liqim cal. Walaa aliifallee isaa barsiisu hin galu cal. Eessa jira kitaabni akkanaa duniyaarra? Haa liqimfamuuf qaraame. Maaliif qaraame huu dura? Dura wannumti inni baratame himuu maali? Liqimsanii usuufiimi. Jinniin hogguma san galteet innaa sami'naa quraanan ajabaa jedha. Ganda fiite. Mati galee falammaa qudiya quraanni qaraamee hogga dhume wallow ilaa qawmihim maal jedhe? Munziriin. Hogguma san hogga quraana dhaggeeffatan duruu hubatan dubbii argan dur waan argan san hogguma san ummatatti hin galan yaa qawmanaa jedhanii innaa sami'inaa kitaaban unzila min ba'di Muusaa musaddiqan limaa bayna yadee galanii gorsuma seenan daqiiquma sanitti kitaaba ajaa'ibaa dhageenye nabi Muusaa booda ka bu'e duraan kitaabuma dachiisan rabbu eeguu quban qabnu kitaaba ajaa'ibaa ka karaa qaceeloo nama qajeelchu Yahdii ila rushdi fa aamannaa bihi walan nushrika birabbinaa ahadaa. Aduu arraa booda shirkii hin dalaynu jedhe. Masii galee hogguma san gorsa seenan. Risaalaan tun isaanis dhaqqabde. Suuratul jinni quraana keessa hin jiru? Maal jedhan? Suuratul jinni yoo qul uuhiya suuraa qul uuhiya waan maal dubbata? Waa'ee jinnii gaafa san qur'aana dhaggeeffattee dubbata. Innahu kaana yaquulu safiihuna ala Allaahi shaxaxaa jedhan. Gowwichi keenya ka afaan comaa jedhan. Jaarsa baadha. Kaana yaquulu ala Allaahi shaxaxaa Rabbi irra cubbuu kaayee nutillee nu jallise jedhan. Jaarsa keenya dullacha afaan comaa jedhanii. Sheeyxana baadhanii beeka. Kararraa nu baasee waan malee jee jibbe roorroo aduu arrarraa taanaa kaafnee Muhammaditti amanne jedhan. Qur'aana kanatti amanne jedhan jinnii. Mazii galee waan dhagayaniin ni galani, waan dhagayeen namni ummatatti hin gala, waan dhagaye namni manatti hin deebi'a. Asuma dhagayee mana kana dhiisee biraan bahu Rabbiin jinnii nun hanqisini waan dhageysan kana bakka galtan ittiin galaa. Namni yoo waa obboleeyyan qabaa yoo waa haadha fi abba qabaa yoo waa jaarti qabaa. Namni amma hoggaa asii galee bakka itti galuu numa wahuma galaami yoo kiyya. Moo kam? Ittiin galaa jara sanitti waan dhageessan itti himaa. Jinnihim wa arabihim wa ajamihim itti erge. Hund arabas ajam ajam jechuun waan araba malee jiru. Waan araba malee jiru ajab janiin. Bi awdahi hujja irra ifa ragaadhaa. Wa adhari dalaala irra mul'ataa ragaadhaa, daliilaa. Wa abyani burhaan irra gargar bahaa ragaa jechuun burhaan, adillaa hundi isaa tokko. Wa saaqallaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni oofe tilka dalaa'ila adh-dhaahira al-bayyina ragaa qabatamaa ifaa san. Ni fide kitaabota adda addaa keessatti buuse nurratti akka qaraamu godhe. Lita'lama albashariyyatu akka ummanni beekuuf sidqa da'watihi da'waan nabi Muhammad akka dhugaa taate akka duniyaan hundi beeytu Rabbiin waan san ummata barsi ummata irra facaase. Wa nubla risaalatihi risaalaan isaa tun hangam takka collee akka taate. Risaalaa ergamiinsi nabi Muhammad sallallahu wanni isaan qabatanii dhufanii fi ergaan isaaniillee hagam takka bareedduu akka taate. Wa annahu nabi sallallahu alayhi wa sallam halqatun fi silsilati al-anbiyaa. Hamartii takka yoo'u qubee takka sansalata anbiyootaa dheeraa gaafa gadaa nabi Aadam irraa ka'ee sansalataa wal qabatee dhufe. Si galee amma? Sansalata sanirraa nabiin sallallahu alayhi wa sallam hamartii takka jechuudha. Akkana walii kaamaa wanni sun. Hamartiin takka nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta gara boodaa jechuudha. Sansalanni tokkichumaa beeku. Takka adda hin cinne eega gaafa abbaa keenya Aadam irraa gadaa Nuuhi irraa cime sansalanni ambiyummaa kun takka adda hin cinne. Halqaan qubeen hamartiin irraa boodaa ta sansalata sanii nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee? Alladhiina arsalahumullah ambiyoota Rabbiin erge. Maaliif? Liwadhiifatin waahida. Hujuma takkaaf erge. Ambiyoonni hundi gaafas irraa hujii takka. Maal? An i'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu. Allaha tokkicha gabbaraa, gabbaramaan biroo isa malee hin jiruudha ambiyaan hundi barsiinsa. Akka namni Rabbi gabbaru. Rabbii isaan uume akka beeku namni. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Gamana yaaman. Waziifaa takka. Laa tatajazza'u adda hiruu hin taatu. Adda hin qoqqoodamtu wanni anbiyaan ergameen. Anbiyarraa anbiyatti illee adda hin hiramtu. Waan tokko jechuudha. Diin anbiyootaa diinuma tokko jedha. Diinuhum waahidun jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam anbiyoonni. Akkuma ilmaan masaanuu, ilmaan abbaa tokkoo ka haadha adda addaa jedhan. Akkasiin fakkeessan anbiyoota. Al anbiyaa'u owlaadu callaatiin jedhan. Akkuma ilmaan masaanuuti jedhan. Ilmaan masaanuu abbaan tokko haadha adda adda malee. Si galee amma? Isaanis anbiyoonni burqaan diin, burqaan amantii isaanii waajibni, dirqamni, tawhiidni tokkicha. Damee takka takka ta waan akka xaaharaa, waan akka wudu'aa, dameelee akkanaa keessatti garaagarummaa qabaatuu mala. Waan Rabbiin gadaa takka jabeessee gadaa takka laaffise. Ummata durii irratti jabeessee ummata kanaaf laaffise. Akkaataa itti xaaharatan, akkaataa adda addaa, akkaataa salaataa. Salaanni warra dur mataskaanatti malee hin ta'u. Bakka feete jiraattu bakka mana ibaadaa san dhuftee achi salaatuu qabda. Nuti immoo ummata kiyyarraa abbuma fedhe haa ta'u ka salaanni isa dhaqqabdee bakkuma jirutti salaatuu danda'a jedhan. Waan ati magaalaa tana keessa irraa ala jirtu bakka azaana dhageessuun hin jirreen bakkuma salaanni si gahe san masgiinni isaatii fi wanni inni ittiin xaaharatu isuma bira jirti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee? Waan akkanaa fa'a ganiimaa fa'a boojuu. Waa'ee xaaharaa faa. Gadaa warra dur keessa nama yoo qaamni isaa najifame qaamuma san muruu jira jedhan. Waan ulfaataa jiraa beek. Nuti immoo amma uffata ta'us qaama ta'us waan nurraa najifame ni dhiiyna. Egalee amma warra muruu jira jedhan warra muru. Li'annahu xaaharuu hin dandeessu muruu qabda. Waan ulfaataa akkasii ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata kanaaf laaffise yoo taate malee bu'urri amantii anbiyoota bu'ura tokko. Masii galee? Watatamathalu maal keessatti fakkeeffamte sun fi da'wati tawhiidi lillaahi maaliin walitti walitti fi rabbi aalamaa. Nabiinis, Sallallaahu aleyhi wa sallam, warra san irraa tokko. Namni Nabi irraa mormii qabu, Nabiin mormiin achi siqee Nuuhuma irraa mormuu haa eegalu. Egaa anbiyoota anbiyoota malee tokko keessaa filtee yoo'aa'uu Muusaa keessaa fuutee Muusaa moromuun hiikkaa hin qabu. Namni anbiyaa tokko morome akkanuma anbiyaa hunda moromeeti jedhan ammas waan si ajaa'ibsiisu. Anbiyoota kana keessaa tokko yoo diddee itti kafarte anbiyaa hundatti kafarte jedhama. Akkasii beek. Kazzaba caaduni kazzabat caadunil mursaliin kazzaba samuudul mursaliin hin jiru quraanni. Ni jedhama hin jiru. Maaltu afaan isin qabe duba yoo waan ju'u yoo ja'a yoo hin beeyne immoo callisuun gaarii yoo hin beeyne. Kanuma kanaame nama quraana hin beeyne hin laalchisu. Namni Qur'aana beeku immoo Qur'aanni kazzabat caadunil mursaliin ja'a moo hin ju'uun jee bar. Ee miskiina wallah. Ee mee ani amma tuuta tanan qaraa isaa tuuta anaafuu deebisaa tokko dadhabde tun eenyutti gad deemtee waa himti. Wallahi hedduu rakkisaa beeku. Ee hedduu ulfaata. Ja'a moo hin ju'u? Mursaliin jee. Ergamtoota kijibsiisan je'e. Isaan ree ergamtoota hunda hin dhaqqabne, Saalihuma qofa dhaqqabanii, mursaliin maa ja'a? Asi amma dubbiin. Rabbiin hoggaa irraa haasawu ergaa ergamtoota kiyya kijibsiisanii je'e. Isaan ka kijibsiisan eenyu? Saalih. Saalih qofa. Kaan ni hin dhaqqabnee ree isaan? Kun isaan dura dabre, kaan ammoo isaantu dura dabre. Li'anna man kadhaba rasuulan waahidan, namni ergamaa Rabbii, ergamtoota Rabbii keessaa tokko kijibsiise akka nama anbiyaa hunda kijibsiise lakkaawama. Iimaanni kee sirraa'uullee hin danda'u, amantillee hin jedhamu. Nuti tanaaf ummanni Islaamaa, shari'aan Islaamaa bakka kana bal'oodha, garaa bal'atti. Dhiphina hin qabdu. Masii galee Aamana arrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuun. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Akkana hunoo. Manni Islaamaa ummata garaa bal'atu jedhanii. Islaamummaatu garaan sii bal'aadha. Diin tuuta takkaatii miti. Amantii gosa takkaatii miti. Amantii saba tokkootii miti. Masii galee amantii ummata guutuu albashariyya kullaha. Amma sii galee? Diin kun waan san taheef ummanni kun ummata anbiyoota hundatti amanu ummanni kun. Warri Qur'aanas yoo kitaabota anbiyoota irratti bu'e wa kutubihi kitaabota anbiyoota Nabi Muhammad dura dabre irratti bu'e hundatti amana ummanni kun. Tuuti dur ammoo Nabi dura dabarte sallallahu alaihi wasallam kanuma nutti bu'etti amanna malee ka birotti hin amannu jechaa turte. Masii galee? Akkana jedhanii nuti shari'aan kan nu barsiiftu kana anbiyaa hundaafuu ulfina kenna, kabajaa kenna, itti amanna akka isaan ergaa Rabbii ta'an. Wa min sunnatillaah, karaa Rabbiin keenya godhe irraayi, anna kulla nabiyyin, nabiyyiin hundi, yusallimu jazwata da'watihi ila alladhii yaliihi. Maal jedhaniin waan yeroo akka kubbaa fa'a waa walitti dabarsan chuubboo takka ta ibiddaan qabsiisan hin jirtu? Hin jirtu? Chuubboo san jechuudha. Chuubboo san maal jedhanii maqaa isiin beekne, waan hawaasni kiyya ittiin guddatin anillee maqaa beekuu hin danda'u beeku. Maraataa hin taane qaama tanaan afaan Oromoo deebisa jedhu nuuf cinqu. Maal jedhanii waan san waan ibiddaan qabsiisan san waan san ambiyaan hoggaa dabre lafan buusu ambiyaatti aanutti kennan. Masii galee lafan buutu wanni sun ni dabarti jechuudha. Lafa bu'uun taatu walirraa fuudha, wal harkaa fuudhuu waan jedhan. Ambiyaan hundi ambiyaa isa boodan dhufu dabarsee ofii karaan isaa yeroon isaa waan dhumeef gara fuula Rabbii isaa deema. Katti aanuun lafaa fuudha. Oduma akkasi wal harkaa fuudhamu Nabi Muhammad bira gahe sallallahu alaihi wasallam. Aakhiri nama chibboo san fuudhe Nabi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masii galee isaan irra dhaabbate. San booda nabiyyiin isaan booda hin jiru. Akkanatti wal harkaa fuudhan. Wahaakadha qad basharat bihi al-kutubu saalifa, kitaabni amma dura dabre Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhufiinsa isaa ummata fi gammachiisaa turan. Barsiisa isaan barsiisan keessatti na booda nabiyyii kanaatu isinii dhufa jedhaniit ummata fi gammachiisaa turan. Hundi ambiyoota. Nasi galee akkas barsiisaa turan, akkas gammachiisaa turan. Wa akhbarat bihi, rusultoonni hundi ummatatti odeessan. Min ahdi Aadama abil anbiyaa'i, abbaa keenya Aadam abbaa ambiyoota irraa kaafnee, abil anbiyaa'i wal bashar, ilaa ahdi al-masiih Ciisa ibn Maryam hanga gahutti. Wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad jee moo hin jenne? Hin jenne yoo jettan Qur'aanaa dubbii biroo seentaniiyu kanuma kanaa miti. Filmaata biroo hin qabdan je'e malee. Egaa dubbiitu dubbii ajabaati beekatu. Hin jenneen wayitaati Qur'aanaa mi? Maal jee irraa booda Ciisaan? Wa mubashiran rasuulin ya'tii min ba'di, maqallee hime, min ba'di ismuhu Ahmad. Kanaan isin gammachisa. Rasuulan ilaa bani Israa'iliifin ergame ani. Ani kan itti ergame Israa'ili. Ergaan Iisaa bara Israa'il qofaa bara. Nam tokko ummata biroo Afrikaa ta'e Asiyaa tokkotti hin ergamne beeku. Sobumaan akka diratanii olii gayyaa malee tokkotti hin ergamne. Kitaabni duuba akkas jedha. Ani hooliyyii Israa'el ta kararraa badde qofa karaa deebisuuf hin dhufee jee. Hooliyyii jeeniyu. Miskiina wallah. Quraanni immoo namaan hoolaan jiru. Abadan walaqad karramnaa banii aadama. Insaanuma malee. Hooliyyii jedha. Dubbisaa hunoo kitaaba dhaggeeffadhaa. Kanaa warra birootu beeka. Anilleen hedduu waan kitaaba akkasii hin beeku. Namni beeku immoo hedduu jira. Bakka tana immoo kitaaba irratti hin qara'ee jiraan. Ani kanin ergameef ilaa beeyti Israa'iila daallaa jedha. Tuuta Israa'el ta kararraa baddeef hin ergamee jedha. Abadan ergaminsi isaa nama biroo hin laalchisu. Namni ergaan isaa caammiidhaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angafa doofe quxisuu karra dhaala jedha. Hoggaa angafni doofaa ta'ee faayidaa dhabe, gadhee ta'e, quxisuu irra xiqqaatu karra abbaa dhaala jedhan. Karra abbaa silaa ka dhaaluu qabu eenyu? Angafa. Hoggaa angafni faayidaa dhabe hoo? Hogguma namni ergaan isaa international akka kiyyaa kee kana ta'e, namni ergaan isaa ummata tokkoo fi ganda tokko ifaa qabsiifatee ol ka'e. Dachiin qullaa ta'uu hin taatu. Dachiin qullaa ta'uu hin taatu hin jedhe. Yoo namuma dhugaatu irratti taphata. Yoo ammoo abbuma biroo irratti taphata. Dachiin qullaa teessu hin jirtu duniyaa kana. Banaanis hin jirtu ammas. Banaa ati cufuu baatus ka biroo cufa. Yoo ha inni cufuu baates cubbuu cufa. Banaan taa'uu hin dandeessu. Namni immoo taa'ee nama komatuun hiikkaa hin qabu. Banaa san ati yoo hin cufne nama biroo cufa. Waan ati guutuu dadhabde nama biroo guuta. Haadhi duniyaa dorgommiidha duniyaan. Taa'anii alaanalli hiikkaa hin qabu. Masii galaa akkas jedhaniin ergaa walii galaati. Kullamaa qaama rasuulun ukhiza alayhi al-miithaaq, ambiyootuma ergame hunda gama Rabbiitii baaylamni irraa fuudhame, bil iimaani bihi, akka Nabi Muhammaditti amanu. Nabi Muhammaduma ganaan dhalatin san. Nabi Nuuhittillee dhaamsa kanaa kenname. Nabiyyii kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam quxisuu ambiyootaa ka xumura ambiyootaa dhufu akka itti amantu. Ammuma. Namticha ni jiru. Nabiyyii kanaan Rabbi gana achitti aakhiru zamaan ergaa tanatti amanuu taak. Amantee usuu qofaami, ummatallee barsiisuu. Gadaa kana gama booda nabiyyii kanaatu dhufa jettee barsiisuun mas. Ambiyoota hunda ahdii tana Rabbi irraa fuudhe. Maal jedhu? Idhaa akhadha al-miithaaqa alladhiina utul kitaaba lamaa aataytukum min kitaabin. Quraanni waan jiru sana mee eenyu namni naa oofuu danda'u mee? Aayaanni kana keessatti akka nabiyyii dhufutti amanan akka Rabbiin isaanitti himee jiru nuu hime duuba. Haadhihi al-bishaara ittillee amanee ummatllee gammachisa. Wa haadhihi al-bishaaraat hiya bimanzilati al-i'laan, beeksisa jedhaniin. Bimanzilati al-i'laan, beeksisa jedhaniin. Wal balaaghi al-musbaq jedhaniin, dura bu'anii beeksisuu jechuudha. Waan ganaa dhufuu taa'u dura bu'anii beeksisuu jechuudha. Akkas godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dura bu'amee dhaadheeffame. Namni eeggatuu dadhabee saboo yoomuma dhufu odoo jedhan gadaa keenya kana dhufe Nabii sallallahu alaihi wasallam. 1446 dura dhufan isaan. Namni hundi eegaa ture. Namuu ni dhaadheessa, gadaa isaa ni dhaadheessa. Mastaawaqaan kun ni deddeebi'a. Amma si galee beeksisni ni deddeebi'a beeksisni kun. Namni ni hawwe, namni ni hawwe guyyuu beeksisni ni deddeebi'a, deddeebi'a. Nabiyyii akkanaa dhufaan kun. Wa min ar-rusuli ila al-umami, rusultoota irraa gara ummataa, wa shu'uub bimaqdami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akka Nabi Muhammad dhufu. Wal hikmatu minhaa, maaliif barbaachise? Allaa yahdusa inqixaa'uun, akka adda citiinsi hin argamne, fil hudaa al ilaahi, qaceelloo gama Rabbiitii kennamaa jirtu tan adda citiinsi akka hin argamne. Masii galee walit dhaabbatu akka taatu qajeelfamni kun akkas ta'u. فإذا جاء نبي جديد، نبيين هارون ويتدفه، فلا يقابله أتباع النبي السابق بشيء من العداوة. نبيين هارون برو هقا dhufe warri nabiyyii isa dura dabretti amanee dabre sun akka nabiyyii kan akka xilaatatti hin laalle. Maaliif dura bu'anii beeksisuun faayidaan maali? Afaanuma isaatiin nabiyyiin kun nabiyyii kanaan na boodan dhufa jee beeksisuun tun faayidaan maali? Ummanni kun gaafa nabiyyiin sun dhufee akka afaan hin dhaabbanne yoo waa'u dura hin dhaabbanne. Beekamaadha kun, duraanuu nuu himaa turanii, akka dhufullee himamnuu himamee dhufe, odeeffannoo qabna jedhanii akka itti amanan taasisuuf jedhaniin. Jibbannaa fi والتعصب المذموم, nama ofii nabiyyii ofiitiif golisuu yoo ka ofiitis tumsuun akka hin argamne. بل يشعرون, akka beekan ummanni, أنه امتداد, itti fufiinsa. Limaa kaana alayhi nabiyyu saabiq, ergamiinsi nabiyyicha kanaa itti fufiinsa nabiyyii dabree san ta'uu akka ummanni beeku. Isuma wama san itti fufe kunis ka boodan dhufe. Asii galee fatatawaasalu bidhaalika alhidaaya alilaahiyya, qajeelloon Rabbii keenya biraa dhuftu tun walin dhaabbatti, watatacaadadu, wal gargaarti, watatakaamalu risaalaatu samaawiyya, risaalaan Rabbi biraa samiirraa dhuftu tun wal guutaa deemti jechuudha. Ambiyaan akka mootota duniyaatiimi. Mootonni duniyaa keessa dura dabre abaaraa, keessa dura dabre balaaleffataa, ka boodaa jaarama. Akkasii beeku. Ambiyaan akkasiimi. Ambiyaan hundi kaayoon isaanii ergaa Rabbii geessuudha. Ambiyaan booda dhufe ambiyaa duraa cimsa, ambiyaa duraa faarsa, ambiyaa duraa cimsaat inninis barsiisa ufii barsiisa. Barsiisni hangas hunda faallaa waliin qabu. Barsiisni Allaha tokkicha gabbaruu fi Rabbi gabbaruu waan ta'eef hagas hunda waan wal diiguu hin qabu. Gosa tanaan natasaawalu, mee takka takkaan fuunee ilaallaa ja'a abbaan kitaabaa ja'a, fi haadha fasli, boqannaa amma as deemtu tana keessatti, bi'awni min Allaahi majmuu'atan min al-mabaahisi, qorannoo al-mutadammina uf keessaa qabdu, libishaaraatin an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammadiin ummata gammachiisuu ka uf keessaa qabdu takka takkaan laalla, wahiya ala nahwi taali, akka asii gaditti dhufuu deemu kanatti laallaa jedhe. Bishaaratu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi kutubil awwaliin, kitaaba Qur'aana keessa dura, Qur'aana dura dabre keessatti waa'een Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gammachiifamee beeksifamee akka jiru. Kitaabni أخبر القرآن الكريم، قرآن nuu himee jira، أن الله تعالى، رب سبحانه وتعالى، أرسل لكل أمة رسولا، ummata hundaafuu ergaa erge، يدعوهم إلى التوحيد، gama Rabbi tokkichoomsutti ka yaaman، فينذرهم، ka isaanii dinniin، ويبشرهم، ka isaan gammachiisu, nama keessaa tole rahmata Rabbiitiin gammachiisu, nama dogoggore dinniinee barsiisee sodaachisee kara deebisu. Ammasii galee ليقيم عليهم الحجة يوم القيامة، ragaa irra dhaabuuf guyyaa qiyaamaa. Abbaan amane ittiin milkaawa, abbaan dide immoo ani waan kanan dhageenye je'ee akka booda waan himatu hin qabne. Jaarsaa harree rarii waan himatu dhoorke ka jedha. Masii galee himanii fi akka booda ragaan kun hin baane. لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل jee beeki. Quraanni faayidaa lamaa as jira: warri gorfamu ittiin gorfamu, warra dide irratti ragaadha immoo Rabbiin booda odoo kitaaba kana sirra buusu waan ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا silaa naan jedhan jedhe, odoo si erguu baadhee amma silaan gaafii akkana jettuu ka'a jedhe. Maaliif dingata lafan nu qabde? Yaa Allah, ati rahmanna kee bal'aadha, maa dingata lafan nu qabde, maa nabiyyi nutti hin ergin silaa jedhan jedhe. Kunoo nabiyyiin dhufe jedhe. Fardi kana nasii galee, fardi kee kun gulufaa jeen jee bar, fardi kanaa dirreen tana jee bar laaluu dandeesse jechuu bar. Maanaan eega amma odurra farduma fuutee laaluu jechuu. Masii galee, fardi kana dirreen tanaa san hiikkaa ni beeytaa silaa. An duba ammaa waa afaan Oromoo sun mammaakama isan numan hiika. Maal wayi maraataadhaan maaltu na jinki. Minaa gabbaay. Masii galee maal jechuudha qoy. Namni kusee tattaa'ee mammaakama isa sii kaan maal jechuudha sheekaa walii kana. Masii galee. وأن كل هذه الأمم، ummanni kun hundi، والشعوب، ummanni guddaan gosti duniyaa irratti argame، قد عرفت، beeytee jirti، وتيقنت، hubattee jirti، عن طريق أنبيائهم، karaa ambiyaa isaaniitiin, karaa rusultoota isaaniitiin، بمجيء خاتم الأنبياء والرسل محمد صلى الله عليه وسلم. Karaa kanaan ergaan geesse, karaa ambiyaa ufiitiin dhufiinsa Nabi Muhammad ummanni hundi beekee jira. وهو ما أخبر به القرآن، kana nuu hime، وإنه لفي زبر الأولين. Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم waa'eensa kitaabota dur keessa jirtii je Qur'aanni. Kitaabota dur keessa dubbatamaa. Abdallah ibn Caam wanni jedhanii, saxaabii tokko ka Islaama, mee Tawraat keessatti sifa Nabi Muhammad gartee jedhaniin, ganallee gaddeemnee arguun keenya ni mala. Ee, argee jira je. Sifti gariin ta inni qabu tanuma akka Qur'aana keessa jirtu kana je, بشيرا ونذيرا, akkuma amma Qur'aanni jiru kana fakkuma kanaatu Tawraat keessa illee jira je. Nasi galee. Hagam takka beeyta nabii kana jedhaniin. Hanga namni ilmoo ufiiti ilmoo ufii beeku ol nabi Muhammad beeka jedhe.